jinni sen nu keessa seeneeti miti kan maatii keenya jeeqe. Ta'uu danda'a. Eeyyee. Yoona boleessa taanatee dhufeenuun barbaaduun kan qofaa ba'aa amma kana yeroon baadhu sitti dhaga'amusi. Obboleessa isaarratti akkanatti garaa jabaata jedhee gaaf tokkoyyuu yaadeen beeku. Banko kumaan durmee isa tafaanii natti dubbattu caalaa moo kaniin sirratti argaa jirudha. Aarsaan asitti kaffaltu tokkoof tokko yoo jiraate lubbuu kee qofaan. I will kill you. Kill me now. Tole abdii. Isheefis bilbiliif. Bilbiluu miti. Utuu isin bilbiltee jiru. Dhimmi seeraa sun ishee dhiphiseera. Hin dhamtattee baay'ee yaaddofteerti. Kaan dura dhiigaa armee keessanii fuunee gara biyya alaatti saampilii erginee qorachiisnee turre. Amma bu'aansaa asitti nuti akka yaaluu hin dandeenyedha. Kanaaf harmeen keessan gara biyya alaa deemanii yaalamuu akka qaban nutti agarsiise. Banko himatamaa kanaan ajjeefame. Addachi kunis bu'uura seera yakkaa keewwata 82 tokko aatiin akka adabamu murtaa'ee jira. Nama haqa qabu. Haqa isaa golgitan. Aduu haqaa waan balleessitan isinitti fakkaatus. Yeroo ishee eegdeen ifti.